ayyeena shamaa akkam jirtu dostoonniif kabajamtoon chaalekiyyaa kun guyyaa irraa kanaa wanti isiniif qabadheetii dhufe kun wanta namoota hedduudhaaf furmaata ta'uutii danda'u baay'een keessanis nagaggaafatanii jirtu jechuudha wanta kanaafi kanaaf guyyaa irraa kanaa furmaata ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufeetiin jira jechuudha baay'een keessan akka isin irraa fayyadamtan nan beeka pliis hanga xumuraatti viidiyoo kana daawwadhaan isiniin jedha egaan wanti guyyaa irraa kana isiniif qabadheetii dhufe keessumattiyyuu playstore keessaa yeroo appilikeeshinii garaagaraa buufattanii akkasumas immoo iimoon keessan kanneen isin didee isin jeeqaati jiru akkasumas wasaapiin dabalatee jechuudha salphaamatti karaa ittiin furmaata argachuutii dandeessan yookiin immoo sirreeffachuu dandeessanii siistamii mataa kiyyaa kan ofii kiyyaatti fayyadamaatti jiru sirriitti naaf hojjechaa jiruun isinitti agarsiisa jechuudha egaan yeroo garaagaraatti jechuudha appilikeeshinoota baay'ee gara playstore keessaatti dhufnee buufanna al tokko tokko garuu yeroo isaan this ATM is not available in your country kan jedhu yeroo netti nuuf fiduu jira jechuudha kana jechuun immoo appilikeeshinii barbaannu sana gara playstore keessaa yeroo buufachuuf jennutti aappii kana buufachuutii hin dandeessu biyya ati keessa jirtu ayyoomaa miti appilikeeshinii. Kanaaf ni jira jechuudha kana irra dabarree aappii barbaanne kamiiniyyuu karaa ittiin buufachuutii dandeenyu jechuudha playstore keessaa gonkumaayyuu nudiduu karaa inni ittiin dandeenyedha jechuudha kan itti fayyadamaati jiruanii kanaafi salphaatti karaan kan ittiin gochuutii dandee VPN itti fayyadameen biyya keessa jiru jijjiira jechuudha fakkeenyaafanii Itoophiyaa keessa jira jechuudha Itoophiyaa keessa yoon jiraadhe iyyuu akka wantaan Ameerikaa jirutti jechuudha salphaatti biyya koo qofaa jijjiiruudhaan jechuudha bilbila koo fayyadame lokeeshiniin biyya keessa jiru nan jijjiira saniin booda salphaatti servariin koo gara Ameerikaa gara United Kingdom iddoo garaagaraa Dubai bakka barbaadetti jijjiiree booda salphaamatti appilikeeshinii Itoophiyaa keessatti nadidee akka wantan Ameerikaa jiru fakkeessee hojjechiifadhuu nan danda'a jechuudha egaan amma fakkeenya tokko isiniif dabala warri Dubai keessa jirtan yeroo baay'ee iimoon sababni isin diduu fi servarii yeroo baay'ee Dubai irraa waan ciccituufidha jechuudha garuu isin akka wanta biyya kan biraa keessa jirtaniitti yoo VPN fayyadamtanii jijjiirtan jechuudha salphaatti isiniif ni jijjiirame jechuudha servariin sunis saniin booda iimoostee wanti kamiyyuu websaayitoonni garaagaraa appilikeeshiniin playstore keessaa isin diduu akkasumas immoo wantoonni isin jeeqan kanaan dura iddootti isiniif sirrata jechuudha kanaafi amma fakkeenyaaf amma playstore koo keessaati kunoota akkuma agartanii United States jedhachuudha kunootti United States jedhu kana salphaatti akkamitti akkan godhadhe isinitti agarsiisa jechuudha salphaadha jechuudha duraan kan inni jechaati ture Itoophiyaa jedhaati ture garuu amma gara United States naaf jijjiirameeti jira kanaaf jecha appilikeeshinootan barbaade bituustee tolaan buufachuutii hin danda'a jechuudha yeroo taanu keessatti akkamitti akka appilikeeshinoota qarshiidhaan bitaman kamiiniyyuu jechuudha hunda isaanii kan playstoorii irratti argamanii karaa seera qabeessa ta'eetiin qarshii tokko osoo ofirkaa hin baasinii aappii barbaadan aappii faayidaa hedduu gurguddoo isiniif argamsiisuu danda'an yookiin immoo baay'ee tokko isin fayyadanii salphaatti karaa ittiin argattan isinitti nan agarsiisa ammasitti viidiyoo kana laayik godhaan isin jedha egaan furmaata guyyaa irraatti innaan isin deebisu kanaan dura appilikeeshinii wayii tokko isin barsiiseetiin ture sakwiir VPN kan jedhamu tokko jechuudha VPN kun baay'ee tokko haardii jechuudha baay'ee tokko ajaa'ibadha sababni isaa immoo haalli ittiin hojjetu baay'ee tokko saffisa qabaa kanarratti immoo rejistireeshinii garaagaraa yookiin immoo galmaa'oo isin hin barbaayisu uumaa waan addaa tokko isin gaafatu tokko hin qabu keessa lixanii qatataa konneekti gochuu qofaattu isin irraa eegama jechuudha kunoo ittiin yeroo hundaa VPN kana konneekti godhadheeni jechuudha kan hin fayyadamu sababni isaa hojii garaagaraa hojii hedduu websaayitoota garaagaraa keessa deemee waan an hojjedhuu fi dirqama VPN waan na barbaayisu VPN firiin akkasii immoo na barbaayisa jechuudha kanaaf uumaa waan tokko qarshiin kaffaltanii baay'ee tokko itti fayyadamaaf immoo laafaadha. Warri iimoon wasaappiin isin jeeqaati jiru aappiin kun dirqama isin barbaachisaa buufadhaa itti fayyadama yeroo baay'ee sababni VPN isinitti agarsiisuu fi furmaatisaa VPN qofaadha furmaata gara biraan baay'ee ni jiru garuu isaan keessaa VPN baay'ee tokko first of all isin barbaachisa jechuudha kanaaf itti fayyadamaan isin jedha yeroo baay'ee egaan haala itti fayyadama isaatii hangana isin jeequ haala ittiin daawunloodii godhatanii appilikeeshinii ittiin biyya keessan jijjiirtan yookiin immoo country keessa jirtan gara biyyoota barbaadan Ameerikaa yoo barbaadan gara United Kingdomitti jirtan kuni salphaatti lafti isin argattan description box jedhadha jechuudha kunoo barreeffama viidiyoo koo irraa kanarraa yoo naas hin tuqxan salphaatti haala kanaatiin gadi isiniif baasa appii as tuqaa buufadhaa lafa jedhu kanaal tokkootiif naas hin tuqxan gara websaayitii kootii isin fida jechuudha saniin booda kunoota iddoo kanarraa daawunlood batanii kananii tuqtu achi booda kunoo asiisitti isin dabarsa iddoo kanarraa inistaal naawu kan jedhu kaninnaa isin tuqtan playstoore irra isin fida yoo playstooriin keessan isiniif hin hojjetu ta'e immoo daawunlood kan jedhu kana al tokkootiif ni tuqtu saniin booda addanuma rateessanii salphaatti appilikeeshinii kamiin iyyuu gara bilbila keessanitti gadi buufachuuti ni dandeessu jechuudha egaa hordoftoota keessoon isaa appilikeeshinichi wanti ni fakkaatu
kana da chula kain fakatu iddo kana ra gubba kana ra malatto tiyan la fandasini agarsi su kana altoko ti fenna tuktan iddo kana ra servero toko sagara gara isini basa iddo kana ra ti biye barbaden tigedara chutin yendesu fakenya united states ti jira chur bada yo king king united kingdom ti jiru barbadani asra altoko ti fini tuktu sanin boda kana ra gartan salpati secondo ta kana isini vlakauti egala kana je chuni mo vpn in case am kun oji egale ti jira chuda kuno ta kuma gartan iddo kana ra sanin boda gasal pati biya kes jertan jirata jirtu e chuda gara playstore du fe si tingi ko kesa yon se ne kuno takuma gartani kuma gartani switch to the ethiopia playstore kan na fide chuda kan je chun ethiopia kes jira ge chuda ma garo yom vpn ko onite hojita jirate bi fakanati ni salpati kuno takuma gartani account ko kesa nan se na account ko kesa ti united state nan jira e chuda kuno takuma gartan united state nan jada ti jira chuda kana baye to ko salpada chuda halakanati jijira chuda biya kes jirtan ergi jirtani formata itin arga chuti ini dande so chuda onto tabar badan download goda chuda fakasos mo imo kesan whatsapp kesan facebook kesan halagari ti etin itti fayda mu dafe chuda ordosto tiya egan barnota yero tanu kesati wanti sinif kabade ti dufu application ota brim bitaman kuno takuma gartan play store kesa kan qarshi ga fatan je chuda kuno ti qarshi heddu kan na maga fatan fa karatin tolar gachuti dandesan hunda sayu karatin brito komale bufachuti dandesan sin tagarse chuda baye to kosal pada akisa kana fi kan nembar badani comment ratna baresa yerotano kesati barichi akasinif galuti dande wode bifagari teni sinif kabade ti dufa amastina ga naftura isnan jalada sinan kabaja bye bye